بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرتن لقيت فتوتك إنك خير ده ما شاء الله. بك جراتن بك جرتن ربي سبحانه وتعالى تكو في كيس سنها كاياتو تكو في جل ربي سبحانه وتعالى سنا أول تججة غما سقنتاك إنا كتاب أغرتني سور من حيات الصحابة ده takkiyyuu ashaabu rasuul kitaaba jedhu jechaadha. Garasitti wal dabarsina. Seenaan nama nuti keessa jirru seenaa abbaa bakriiti, abuu bakri siddiiq radiyallahu anhu. Hayyama rabbii alamaatiin kutaa shanaffaa geennee jirra. Kutaa shanaffaa geennee jirra seenaa abuu bakri siddiiq irra. Kutaa shanaffaa qabannee waliif dhihaannee mata dureen isaa abuu bakriin sayyidanaa waataqa sayyidana abbaan bakrii caalaa kenna nuu bilisoomse caalaa kenna jedha mata dureen. Eenyu namni inni bilisoomse ka caalaa kenna ta'e sanirraa waliif haasofna yaa ummata. Duba waan jedhan wazaata marraatin yamurru abuu bakri radiyallahu anhu fayajidu bilaala radiyallahu anhu yucazabu fi ramdaa'i makka وقد هانت عليه نفسه في سبيل الله وهو يردد هذا النداء القالد أحد أحد. فيذهب أبو بكر في التور واللهذة ويصفي التجارة ويأتي بالأموال ليشتري العبيد والأرقاء ليأتقيهم خشية أن يفتنوا في دينهم. دوبا وان جنان أبو بكر الصديق قافة قوسما دي مجرو بلال أرقي كأزبا مجرو جتشارا أو أمكارا كيستي كريات جتشارا لبو نساء سبحانه وتعالى كرا ربي كيستي بهو لاتي بلال جتشارا أزاب إسا أزبا نرى ككأي كإموتو بلال سنما ولين أحد أحد ككنما جدو جتشو haala kanarratti abbaan bakrii argee jennaan waytti masan deeme daqiiqa masani sakandi masanitti abbaan bakrii diinaggee isaa agartanii fuudhee gurgure bilaalin bilisoomsuudhaaf dhufe jechuu duuba. Bilaalin bilisoomsuudhaaf dhufe maaliif bilisoomsa? Bilaalii kana agartee tumarraa ummanni diinii isaa kanarraa isa imtihaananii sodaate abbaan bakrii. Miidhatu isarra gayaallee sodaate. Ammallee tumaa kanaan diinii kanarraa isa deebisaniidha sodaate. Wakaana bilaalun min beyni abiidi alladhiina ishtaraahum abuu bakrin wa aataqahum ibtigaa'a mardaatillaahi jalla wa'alaa. Bilaaliin kun nama abbaan bakrii bilisoomsirraa ta'e, abbaan bakrii nama hedduu bilisoomse, nama sanirraa tokko bilaalii kana. Wanni abbaan bakrii bilisoomseef jaalala rabbii barbaadaa fiya. Kanaaf bilisoomsee jedhan. Laqad dhahaba abuu bakrin ilaa umayyata binu khalaf waqaala lahu alaa tattaqillaaha fi haadha almiskiin alaa tarhamuhu min haadha alcadaab. Abbaan bakrii deemee umayyaa ilma khalafi ka bilaalin azzabu kanatti dhaqe rabbii kan keen sodaattu miskiina kanaan keessatti jedheen. Rahmatan gootu fi azaaba kanarraa jedheen duuba. Bifa kanaan dubbise jedhan abbaan bakrii yeroo itti dhaqeen keessatti. Bifti inni umayyaa ittiin dubbise kana. Faqaala lahu umayyaa anta alladhii afsadtahu alayya fa in kunta taqdiru an tanqidhahu faf'al. Duuba waan jedheen sihiyyu ka isaa kananarratti balleesse jedheen abbaa bakriitiin umayyaan. Umayyaan waan jedheen abbaa bakriitiin namni isaa kana balleesseyyu sihi jedheen ka diinii seensisee diinii islaamummaadhaa kana. Muslimaa kana isa seensetiniin jedhe sihii kana meekaa akkuma gizee diinii seensiftee sankaa yoo dandeette ibidda kana jalaa baase jedheen amma kun waan azzabuu jira. Achuma abbaan bakriillee fashtaraahu abuu bakrin bisabi awaaqi min adhahabi. Isaa kana ni biti abbaan bakrii jechaadha wuqiyyaa dhahabarraa taate torbaan bite. Faqaala lahu umayyata law abeyta illaa uqiyyatan waahidatan labi'ituhu laka. Waan jedheen umayyaan bilaalii kana xiqqeessuu keessatti akka malee honga gahe.
waan jedhe osoo ati uqiyyaa takkaan malee sirraan bituna kanaan jettu taate illee an sitti gurguraa jedheen isaa kana. Gurbaabbadaa kana maal isatti ajaman jechuu isaati. Yaa abbaa Bakrii osoo agartee uqiyyaa takka malee sirraan bitu illee naan jettee si gurguraa jedheen ani. Ka uqiyyaa torba ati naa kennite dhiisi. Ajaa'iba duuba. Abbaan Bakrii maal jawaabeef? Faqaala lahu Abuu Bakr. Wallaahi law abeyta illaa mi'ata uqiyyatan. من الذهب لاشتريت منك بلالا اكن جئن ربي تككد وسوات اوقيا دبا توكو مالي تذهب الراتات دبا توكو مالي سين غرغرو جتي سمر ربي تاج بلال 60 ديسو ابان بكري لي درجا بلال سميد دبرسي اميان درجا بلال دچ دبرسي دوبا اكت ول ابو لالا دبي وسو اوقيا تكملي سرام بيتو اتنان جتي سي غرغرو جدين اميان المخلفي كافرتيچ abbaan bakrii ka muslimaa immootu waan jedheen osoo uuqiyyaa dhibba malee jettee ati kana diddullee taate sirraa bita malee bilaal si biran bulu jedheen edan eega halka waldhaanii walirraa bitanii jedhanii booda dhaabbatanii haasawa akkanaa waliin haasawan akkasi bite duuba kanaaf jecha umariin ilma khaxaabii waan jedhu jedhan fakaana umaru radiyallaahu anhu idaa dhukira indahu abuu bakrin qaala abuu bakrin sayyiduna وأعتق بلالا سيدنا عمر كان جدجان يرو ابان بكري سبرتي دبتمه بر ابان بكري كون سيدكن اما لينو بل سوم سبر ان كون سيدكن نو بل سوم سي بلال جدجان اك كانت درجه تي غد دوب يرو جرا دبت مرا دبي كان دبتين اكنا ياد تجان دوب ابا بكري كا كانت بلال عذاب جلابا سكنا امني منافقا الرهاسين مال جدني bar wanni abbaan bakrii agartee bilaalii kana bilisoomseef isaafii miti bilaaltu harka biraa qaba harka san galchuufif akkana godhe jean yaa subhaanallah rabbi munaafiqa nun godhiyyaa ummata faqaama jamaa'atu min almunaafiqiina waqaaluu wallaahi laqad a'taqa abuu bakrin bilaalan liyadin kaana libilaalin indahu akkana jean rabbi ka kannee bar abbaan bakrii wanni bilaaliin bilisoomseef bilaaltu galata wayii biraa qaba galata saniif agartee galata san bilaalii galchuuf isaa bilisoomsi malee jaalala bilaalii miti rabbiif jechaa miti jedhanii akkana dubbatan dubbii kana mara abbaan bakrii dhageennan hujitti niineeni callise fasakata abuu bakrin watawalla allaahu aza wajalla addifaaca an abii bakrin fa anzala allaahu ta'aala abbaan bakrii callifnaan rabbiin subhaanahu wataaala irraa jawaabi abbaa bakriitirra maal jedhe rabbiin subhaanahu wataaala وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى رب سورة الليل كي ستأكنا الدبتة ووري منافق آجل أنسر ربي إنك جبسي سدوبا قناد أفقاد إبدتي جهيم سني رأيني ربي صداتاته inni sunuu ka kennatu diinaggee isaa agartee qulqullummaadhaaf jecha qulqullaa'uudhaaf jecha dilirra wamaa li ahadin cindahu min nicmatin tujzaa jedhe rabbiin nama tokkoofilleen taane isa biratti agartee kaaqananirra galatarra tujzaa ka galata galchu namni tola itti oolee galata galchuudhaaf abbaan bakrii agartee ka isa bilisoomsen jiru jedhe rabbiin subhaanahu wataaala maalif bilisoomsire abbaan bakrii bilaalin jennaan illabtigaa'a wajihi rabbihi alaalaa rabbiin ragaa ba'e wanni abbaan bakrii bilisoomseef agartee fuula rabbii barbaadaa fiya fuula rabbii ol aanaa ta'eesan barbaadaaf bilisoomse jaalala rabbiitiif bilisoomsecha abbaan bakrii wala saufa yardaa jee rabbiin subhaanahu wataaalaa ganaadha jaalataa jee ummanni munaafiqaa kunillee ka kaafira irra badaati jechu ilma namaa kana jala deemanii jechan taane nama sumudan jecha fokkataa kanaan nama sumudan waan rabbiin hin jaalanne jechu abbaa bakriitiin jecha akkanaa jedhaniin duuba inni rabbiif jecha hin bilisoomsinee kanaaf jennaan rabbiin subhaanahu wataaalaa saniifii miti inni rabbumaaf bilisoomse anumaaf bilisoomse jee rabbiin akkatti jawaaba kana irraa kenne lakki qananii wayiituu namni abbaa bakrii biraa harka galata wayiituu qabuun jiruuti sodaa rabbiitiif jaalala fuula rabbiitiif abbaan bakrii akkana godhe guyyaa boriitiif agartee dabarfachuudhaaf abbaan bakrii akkana godhe jedhe rabbiin irraa dubbate insha allaahu ta'aalaa sagantaa kana irraaf asuma dhaabna haga sagantaa itti aanuun walit deebinutti nagahannu tura assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu